Nyata muna garra nyata masa barra Ajab. kasinjira Barakallahu fiik obboleessi keenya qaaliin akkasuma giddu rambah isin godha obboleessi keenya tokko rambah jedhi rambah isin godha fah funduq isin godha wajji shima jintura isin shiru godha obboleessi keessan biraan nu geessu akkasuma illee keessummaa taanaan fooloo gochuudhaan maatii keenya taatu obboleessi keessan Imraan Taahir obboleessi keessan qaalii yookaan immoo hundi keessan kan maqaatiin beektanu raayyaa xiqqaa isiniif fideen dhufe hamileen keessan daran nu jabeessa hamileen keessan daran sagantaa keenya qaalii godha waan ta'eef hundi keessan share godha obbolaa keenya biraan nuuf geessu barakallahu fiikum wala garran zeene wala garramma Daguma rabbiin ta'e gooftaan kalqe namaa mootiin ilma namaa shaarame shoomama mootummaan hin shaaramne ilmi kee qofa yaa Rahmaan Umar rabbi shume Umar maqaa rasuulaa kabadan sallallahu alaihi wasallam silaa yoomarra geenya utuu akka nama anumarraa qabe akkas taane jennee manne dubbee yeroo ammas taane yakkama ijaan ilaaluuttis garaa nama adama dubbachuutti amma tafaan kologama adeemni wal arguun hin oolu qiyaama guyyaa boola raamaan wal ga'uun namaa ittiin nama keessi yaa Allahu akbar Allahu akbar Baranamne jibbe arga wale node nano da be kon safiro ma bol kode kari wale kode sharri wale kode qawmi bayi fate iblis ni gamade kejime dugo me akinta egade bareni fokisa barede mu'min nafana be shaytani barode bishantu devota ibidada mota Sobatu miahe dugana magode Ajabiga Ya Rabbi rege nyaman Corona barisi Mal todo fabode Ya ciptu da jama ete no melkesi Allah Rahman Ajab jero dunya oma jaiba Ilal Unde no fefega unde no daba Garina kidaba kana kidadaba Yookaan beedalalle wamana madiba asibna sukar wala mabitate gurgurata gaban lama sun jannata yookaan azaba meesharra pila chunga bagaba azam salam titabachu gaba warabben dobe hunda jachu gaba kuno to majra ya dera gaba ba abalu bigana jiru balle bachu chonkorse balle ba jirenya gaba tu arga wala daba Ajabaka ya namna rage sebiya dunia kofa amale bananu jiraulan toba oto ndo fenkaban wara dunia kabdan to badahar roma ete no melkesi ya Allah ya Rahman Allahu akbar kakani mukenya Takbir. Allahu akbar Allahu ya da akbar samuke sangar galfada inshallah ta'ala barakallahu fikum hundi keessanu share god abbola kiyya qaali kana mimi maal jettun akkamiti simachaartu sinin jechaara wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh abbola qaali obboleetti qaali nama dhibba sagal waan kashinetti mul'ata share gootoo malee obbola keenya nuuf waamtu akkasumallee qaali keenya kana nuuf simachuu inni abdii guutuu sinirraa qabna barakallahu fikum obboleessi keenya illee isin kabajee isin jaallatee mana keessan dhufe anillee kun alhamdulillah karaatti nan argadhan zayyaratan naggeeffadhasi isin immoo mee bakka jirtanutti naa bohaaraa jedhee isin bira dhufe barakallahu fikum hayyakum wallahu wa bayyakum ya habibi karaatti roo nashiga jettu namni maal jedhee beekama natti hin rabbu maaliiti biyyatti sisa namni akka barbaade muuziqaa sirbaa deemanii muraaya dhaggeeffata asuma bachita bataa deemaa horii nannaan beekaa balbala koo keessa iyyitaa beekaa nabira keessa iyyitaa natti kakaana namni takka shimaraatu dhamu maal ta'e deebii namni beekum jiru kanatti Alman jajjaru deddeebiin baadiyyaatti jira. Nama moo ilma durbaa qabdu immoo beekaan ilmoon durbaa kophaasee duniyaadhaa biyya baanaan maqaa islaamaa baadhattee gara feetee bobba'anaan shari'aa rabbiitii gurratti maatii wal ta'anaan jedhaan bire. barakallahu fikum obboleessi keenya qaaliin waa biraas hin beekaa waan madrasaa keessatti fayyadamu tokko hin jiru Maraatuu dhanaan jedhanii yaa ilmoo katamaatti immoo nama maraatuu ilaalee sabila jechitaa ilaalee jijamaa ilaalee fooqii ilaalee ajab jiru dunyaa ammaa jechuudha. ajab jiru duniyaa wama ajaa'iba meeje Akkasiin jedhanii. Wandeenoom fiffiiqa barakallahu fikum Qaloon ta'a baannee. ish jimmaan kana gaafa dhufti keessummaa wayii dhufti nama barate setti jechuu dhageen beeka Rifeensa jalqabaa haadha sii maaltu qonnaa qota maaltu boo harama haadha sii jedhee viidiyoon qabu booma godhu dhabeen achuma inni mana magaalaa dhufee akka carraa wayii gaajjoollee mana geessee mana jallaa nama galchitee naan mana maasii jettee sobeen dhagee birii ibbaa kaardee kuttennaan ishii dhaqeen fudhadhee fayyadee sobee madaan ilkaafee alan jedhaa daa ka'u Addis Ababaan dhaqee nana irratti kaanaan asuma kurtee dhufee mana namaa wayii alan galu qodaa isheenii wama ta'e qodaa miini namni dhiittaa jedhame iddoo raawwate anumaan ishii gaarii dhiyaatti dhibba sadii nyaannachi mannachi haalan jammaru
miilli akka tokko tokko waqtii tuubee turtursee alaan jedhumoo kiristaana salata wayinaa godha winaa fee bilaa bayi alaan jedhu namni maqodaa liistiroo matii naa hojjetee liistiroo zee horii hojjeta binaan jedhu ishii gaadhee liistiroo matii zooraan na gaddataa isa ijoollee shashanii miiccatu kuna fudhanii fudhadhaa raayyaatti qaqqalaa hundi yuunaa irratti miiccataa malee miiccaas badaan beeku gaa ammoo mana jaartaa qaba magaalaa keessatti deemte amma immoo gaa maali gaa maagii dandeettii ni jiru teestaalii mana kafa faladha jooriidhuma maashaallah argaa kaa ijoolleen qaaliin ijoolleen akka kana ijoolleen hamilee qabdu akkanaa ijoollee hojii dandeessu akka kana hundi keessanuu akka beektanuu bakka adda addaatti miidhamti bakka adda addaatti hojiin jaraallee baay'ee waan nama gammachiisu miti hundi keessanuu waan nyaatanii bulchuu qabdu waan hojjetanii bulchuu qabdu alhamdulillah obboleessi keenya kun hin fiigan hojjeta alhamdulillah garuu obboleessi keenya kun gargaarsa keessanis barachiin barbaada kallattiidhaan isaa wajjin walitti isin fidaa inshaallah ta'ala lakkoofsa isaallee dhumarratti isinitti hima kallattiidhaan dawwaltanii isaa wajjin dubbattanii maal rakkattee akkamitti jirta maal barbaaddatanii gaafachuu barbaannaan obboleessi keenya qaaliin kun lakkoofsa keessan isinii kenneen nama waliin qunnamuu dandeessu isinii gara waan ta'eef inshaallah ta'ala dhumarratti lakkoofsa keenya isiniif kennina lakkoofsa saayichukooti lakkoofsa obboleessa keenya Abraar Naziif abbaa fi taate an obboleessa keessan Imraan Xaahir qaalii kana isinii fide maal jettu fooloo godhaa hundi keessan sagantaa kana hordofuu dandeessu obboleessi keenya walitti deddeebina kana booddee waan dubbatu wayin qaba dhuma keessan nan qaba baroodha gara kana haalli bare deddeebita boo isa waa tokko waan hafuun qabunni ilaamee torbee keessa gaafa guddaa osoo dhufteedhaan obbolaa keenya maal jetta Kadang gada-gada tu ni, nanda gata rabe, jecha na ya dado, yoni na ramate, abadan salbado jira. Ya dado na kado, Kalau kau sama. Rayaan ku yeroo baay'ee gaafa ni wal fajjii kan irra ba'u yeroo baay'ee kan hin jedhu jirti yoo yaadatte jechuudha. Iqra bismi rabbika maqaa rabbi jabaa. Inni moduma keessa yaa. Dhuma keessa ashaata. Jedhaa bu'u. Barakallahu fiik eshi kan biraa mudannoo si gaafadha. Gaafa asii dhuftee hojii dhabdee haalli mijatee yeroo wa'ii feesbuukii irrattis miidiyaa hundarratti waa dhagaan ture. Obboleessi keenya kuni du'ee reedhamee miidiyaa irratti haasa'amaa ture. Wanti sun akkamitti mudate maali jechuun akkamiin ka'e namni du'aa si godhe yaa ta'u alhamdulillah bareedduu marta maashaallah akkamitti namni du'e jechuun marraa ka'eetti nama si fakkaatu wayii du'e moo suuraan kootuma gaafa birrii tumaraa hin qaqqaree fayyadamu ta'e hojjetaa walitti qabaddu sooma 27 keessanii ada abada gaya yatima abba kooti ada kooti gaya ada warra yatima ni pireen dus ke babi bide fi gali sooma 27 dubbii la ilatul qadriyat tan jedhe ijaan argumiti dubbiin keessa horaa jira mangal ala jedhe magaalaa takka isha baalan keessa gahu ala mucaa makiinaa rukutee na caccabsee maal jira isa raayaan karoo fuuduu kee achumaan post godhan sabata immoo rabbi gaa hundi namni bara qalbii miti sab hundi namni dubaayii keetii dubba anallee post godhee nama hedduu argeera nama post godhee nama hedduu wayisi beeka nama hedduu wayisi jaallate ammallee nama hedduu wayisi hordofu irratti argama nama kuma 100 si hordofaa jira namni baay'ee si jaallatilleedha maal jettaa meeme jedhamu wala garraan seene wala garree ammaan jira barakallahu gara fuulduraatti maal barbaadame guddatti yookaan umriin kee kanaa ol deebi'aa rabbi waan kennee uummata kubanatanii halkan quraanuma baguyyaa barumsa hojjetatamaa niyyaa koo warra fuulduraatti waa baasuudha maal gaafata taa'utti moomaa hin qabnu taa'utti sissiquu hojjetanii jijjiiramoo barbaade zooreen mana nagadataa naan jedhu gaagizan baratanii karaantu jabaatu katamaan immoo dhugaa warra dhaabbaa bira ilmalee barachuu qaruun jabaate tuma waa banatanii immoo kan alhamdulillah baratanii manga karamaayyuu maashaallah kanaaf barachuu barbaada karamu barbaada niyyaan guddaan kanaaf obbolaan keenya yaa obboleeyyan kiyya qaqqaalii gurbaan kun barachuus qara'uus qaba akka kootiitti isin immoo hamilee kennaa fi dawwalaati lakkoofsa isaa kallattiidhaan ishee kenna duwwaa sagal soddoma 81 duwwaa lama 95 altu kode deebina duwwaa sagal soddoma 81 duwwaa lama 95 hundi keessanuu lakkoofsa isaa kana yookaan post kan godha dhumarratti post kan godha hundi keessan lakkoofsa isaa fudhattanii dawwaltanii gurbaa kana guddadhu rabbiin si haa guddisu hamilee kee rabbii si fajabeessu jettanii dawwaltanii waan inni immoo isinitti dhaggeeffatanii rakkoo isaa irraa hubachuu barbaadan lakkoofsa isaa akkam fakkaatti dhumarratti immoo viidiyoo isaa post gaafa isinii godhu sana wajjin post isinii godhina inshaallah ta'ala argattanii waliin qunnamuu dandeessu inshaallah ta'ala obboleessa keessan qaalii Ibraan Xaahir obboleessa keessan qaalii Abraar isiniif fide hundi keessan follow gootaniif sagantaa keenya qaqqaalii akkana akkuma kanatti namoota qaqqaalii isiniif fide inshaallah ta'ala follow gootanii sagantaa koo hordofuu barbaadan
karaan banaadha waan ta'eef hundi keessan follow gootanii adda fireenya kiyya kuma shan guuteera waan ta'eef follow gootanii hordofuu dandeessu. Kana booda obboleessi keenya qaaliin Rambaah nu godha yookaan nashiidaa keenya fuh nu godhee sagantaa keenya ittiin fufa xiqqoo ta'eessine kan jecha maadda dabaa inshaallah. Waameensi qabadha qoyaa fachuu. Nashiidichatti namni share godha waan ta'eef ammas share godhu makiinaa keessatti gaafati gara jimmaan kana dhuftu fa'a takkaa namni kiisii kee keessaa bilii fudhattee beektu. Deengadda yoo baajaaji keessatti bilii 50 la buusanii fuudhin hakin naan fuudhetti kennu. Alee musliima ilaalanii itti kennila. Galatoomi shikii baanaan jiran. Alan daarii taa'u jedhu daariitiin taa'ee karaatti jedhu gorii karaatti buutanaan jiru. Walakkaa kottu ta'edhan. Walakkaa taa'ee karaatti bu'anaan jiru. Alan taa'u bakka galatoomi ishee gaaluma karaa gahee bu'u bilii 50 sana immoo shufeeriin zirzirii qabda wal gaafatu jechuu hir'inaan nadiiti. Alan jiraa jedhaa ka'u bu'ee takka taaksii keessaa bu'ee baajaaji keessaa bu'ee jarri gadi deemanii naan qubba borsaa kakaawu jammaru jedhan jiran. Shayi lama maatiin wal ilaalu. Bakka geessetti. Sinumaa kan jira fudhate kee birichachuu malee sii miti. Jaruu ba'uutu mal qabatanii namni lama hedduun taa'aa siiriidha. Dafee fi barreeyyuu. Birrii hatamnati fuudhee kennu deebisuun birrii makeetii. Kan jaraatiin lafa buusanii naa kennan kennee fi musliimii. Alan jedhaa jedhaa birrii kee fudhatan. Bursaadha akka jirti barree nama lama hedduu taa'ee deemee keessaa bu'ee takka lafa deemaa ka'u jarri jiran. Birriin tokko birrii kudha yuukaan musliitii qabaatan qabaayyuu. Silkii mooraayaan baradheen akka tan baataadha. Silkii fudhanne birrii 2000 immoo kashiin ol kaafatan. Fudhatanii egaa nama kanaaf jira garana nama akka kana nama silaa kennitanii fi hamilee jajjabeessitan nama birrii fudhate qalbii miidhasu jira jaran. Rabbiin nama haa eegu nama kana ta'urra rabbiin nu haa eegu isinillee haa eeggatu qaqqaaleewwan keenya miiqa Rambaah nu goota sagantaa keenyatti. Kursii kana maayil kee faddenyaa deegaa. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Isi har'a ilu baaxan wa barajura wajjin bulla waan ta'eef irbaan laki yellina bara insha Allah wajjin ma shaqa bulla yellina wajjin bitu qaba mi'al tokko Rambaah wa yellina shijara ya insha Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Iqra bismi rabbika ma qara rabbi jaba dine do maslama beekun sanjal qaba amantii beekumsaa ifaan namni qaba akkamitti karaa namni faase qaba hadiisa rasuulaa kan sanada jaba amantii beekumsaa ifaan namni qaba kolleejji jaala masgiida qaban jedhaani gaddeeddee rabaama takka namni qaban inni nacheedhaan immoo asin jira aseena gadamaa jira suuqii namaatti qabe natamannaa leeka akka bisalaamaa gizee sagalee na addabe immoo kana caalaan deemu asetta dhaabbato amma yidina keera guyyaan jaawlee wantaan obboleewwa hundaatti dhaammadho waan jedhama setta deebi'adhu akka rabbi jecha hunda keessan jaalladho rabbiin arga kaa keessootti gubadho wallahi lubbuu ko sinirraa qusadho Allahu akbar amma lubbuun jedhoo isin hin daagadho isin marraa qabe Shaabula kiraawwan seetedha maddo nandagate rabbi jecha na yaadadhu yoonni naramate abalin salmadhu yaadadhu na kadhu khaliq nardi sama natamanna leka akabi salama Allahu akbar yaada samu kisan gargaggal fadda barakallahu fiikum me maalta me qaqalwan keenya kana akkamitti kara hunduratti irra hedduun jira biyya alaa jiru kan immoo bamusarra kan jiru jira kan hundi isaa haalaan isaa baay'eedha haalli itti baay'eedha meejaan ala jira kana qabdu akkamitti ibsitame aboola gadanii kasaru rabbi sina nasaru jira amiin ya rabbi ajaa'ib rabbi subhanallahi alazim babrao gana mawrani galgala kasaru rabbi najanu ajaa'ib rabbitika amiin ya rabbi wa biramaanu dabalakam Abu dunia kabatani afya dabu dunia kabatani imani dabu rabbi wa nasaru amiin ya rabbi amiin kibi yala manjiran barakallahu fiikum bakal kusane marfeti banu fayya kabani miskina garu rabbi nu muta waraya biramu kawabiramu anzo wabiramu kabati tikko Rambaah gote arkaanun islaamii baradhaaya nama namni isa barate islaama jedhama tokkoffaa shaadaa tokkichummaa rabbi Muhammad ergama rabbi ta'uu barii sirraa haa jiraatu raamani nagaanii amma jiraatanii samaayi fardeenii salaata jechuuni jannata akka keessa gostokkotti daha bor jahannam keessa ramadana jechuun saamunaa zambeeti bareechaatii soma rabbitti amanaati amma yugau keera shaakiru minul kariim maa jedhe si gaafatu awwalarraa yaaru hiriyaa kan kee naadi keenya